baay'ee mucaa kana nan lolasii waa'ee dhukkuba kootii kana irratti illee waan himamee dhumu miti isaatii 24 yoonaa seeyyuun dhumu waa'een seenaa dhukkuba kootii waa'een seenaa rakkina kootiis rakkina baay'ee keessan darbe ijoollee kana rakkina baay'eettan guddise uuroo araqee lama wal bira dhaabee baasa amaatiis hin qabu agabaattees hin qabu ani isa namna maatiin gargaartu amaatiinis nan gargaarre rabbuma koo na gargaare ijoollee kana siqaayi baay'eettan guddise mucaan kun immoo baay'ee naa wajjin miidhama bishaan waraabaa bishaan biyya keenyaa hin jiru laga tokko jirti laga sanatti iyyuutu uuroo dugdatti baata jaarkaanii 4 asitti baata tokko ammana buteetiyyuu lama kana buteetuyyuu deebi'ee lama immoo dugduubaan duuka buta mucaan kun sa'aatii 9 dhaqee orofaa qaba utuu fiigu kufee tolloo urgeessaa irratti morma isaa kanatti uroon marate mormi isaa duwwaa nafe iteetee koona loltaa'e uroon kee on cabee jedhe dhiisati bagaaftee inni baga cabee hin jedhe utuun akkasitti ijoollee kana uroo haraqee lama wal bira dhaabee baasee isa namni qaniitti dhaabbii jaa baasee ol waan dhaabbii 12 baasee ol mucaan kun naa wajjin unkuroollee nunkuraa qoraan bu'aa bishaan waraabaa haadha koo atoo siigamtee miidhamtee shaayetti diddiirra dhodedda gooftaa manee gooftaa dafee namanne baay'een lola gooftaadhaan saniyyuu madhiifama naa kadhattu baay'een tuma mucaa kana baay'een lola waa'ee wangeelaa irratti atoo barumsatti sammuun kee cimaadha maaliif barumsa duukan fiigdu ati maaliif wangeela ittee mandara keessa fiigda jedhee nan rukuta nan reeba waaqayyo dhiifama naaf godhu waa'ee waaqayyo hubannaa naan taane naan galle ani wangeela inni suteete sinni isa malee iddatti na loltee na tumtee jedha nan tumaan utuun tumu iyyaa foorichaa gooftaaf galata jabaa fidaa utuun tumu gaaf tokko funuuni funyaan isaatiin xuruuree wanta amma yoonaa na gubaafe na ajjeesi gaadha koo jedhe funuuna isaa daguuggataa hojii hojjeta isa ijoollee rukunamtee teessee aartus hin beekun amma mucaan kun nama guddaadha sammuun isaa hin beekaa nu gorsaa iteetee koo naariin jedha atoo miidhamteettaan miidhamin meen hojjennaa dhaqii boqodhu atoo halkanii guyyaa gubattaa naan jedha baay'ee naaf yaada waaqayyoon mo'arra naa eebbisee naa guddisee sabaaf iyyuu qoricha godhe anaaf qoricha godhe yerooni kophee jaraas miila duwwaa barate mucaan kun filii 9tti caammaa wanti jakoo duraa caammaa boleetti koongoo tokko hambitee fi koongoon kun tatarsaatuudha quncee fuudheetiyyuu qunceedhaan miila isaatti xaxee deema kana nama natti kolfisiisuuf lafuma sarabbisii kenne deemedeen itti harkiseen tumee fixa amma na dhoksee dhaqee quncee miila isaatti xaxata nama guddaa naa taate reebuu kootti obbolaan koo waaqayyoon hin galateeffadha reebee abboomuu kootti maaliif jedha ijoolleen reebicha hin qabne wangeelatti guddachuu miti mataa isheettuun guddattu ijoolleen tumu keessaa mucaa sadiiraa mamaa mushii asii fiidiyoo waraabu kana humna qaba nan sodaadha gaaf tokko laasa kanatuun itti siqee tumu harka koo akkasitti walitti naqabee girgiddaatiin harkisee itti siqee waan arreebuuf girgiddaatiin harkisee na bira darbee bakka ijoollee rukutuu dhaabaan deeme nan sodaadhe humna kooti ol ta'eera jedhe isa kana immoo isa nama naqamteen galuu ka'u qabeerree baan akka nagaatti reebuun isa kana hamtuudha naan jedhu amma addees ijoollee koo sirreeffadheera ijoolleen koo namaa gadi hin taane waaqayyoof saolaare bambanuunsa maalummaati waaqayyooto kakuu qaba abbabaafi saolaare bambanuunsa maalummaati waaqayyooto kakuu qaba Dawitifi isadi beni mosisa indiniso itti beka bargamo siapati Gudada gotan koana gudada Yesus koana magansa sada jabalena balbasi Naeka hargadina kotella maganza Naeka Apagari Namaviadu Yamichuko Ansimale Malankaba
orman beeku guyyaa rakkoo muddamaatti suman waama situ gooftaan na dabarsee waan dhumaa guddaadha gooftaan koo anaaf guddaadha Yesuus koo anaaf maqaansa saada dabalee naaf alfaatu na eega harka diina koo jala maqaansa na eega. Goota koona faarsa maqaa kee, goota koona faarsa maqaa kee. Goota goototaatu dhalata waggaa 2000 dura. Goota koona faarsa maqaa kee, Koona faarsa maqaa kee, Yesuus koona faarsa maqaa kee, koona faarsa maqaa kee, goota ija biddaana faarsa maqaa kee, koona faarsa maqaa kee, goota lolee woona faarsa maqaa kee. koona faarsa maqaa kee. Waaqayyo waaqa, itti jira, hundaatti jira. Waaqayyo uumaadha, uuma toleessa, hin geeddaramu, hunda geeddara. Waaqayyo waaqa, waaqa gaarii, Waaqayyo uuma toleessa, hin geeddaramu, hunda geeddara. Gaarii koo jiksee irraa nu deemsise gaa. Yaari gooti seetaa nu deemsise. Yaari koo jiksee irraa nu deemsise gaa. Yesus ganana, oh ganana, oh Yesus ganana, oh ganana, oh Yesus ganana, ganana, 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 Yesus ganana. Yesus ganana. Io farito cantando. Hey! Arababos and Arabakarabas. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Wow. Arramandara Dawit Betelem Yudat Ayizam Yerafa Jesus Naladera. Goota koona faarsa maqaa kee, goota koona faarsa maqaa kee. Goota goototaatu dhalata waggaa 2000 dura. Goota koona faarsa maqaa kee, Koona faarsa maqaa kee, Yesuus koona faarsa maqaa kee, koona faarsa maqaa kee, goota ija biddaana faarsa maqaa kee, koona faarsa maqaa kee, goota lolee woona faarsa maqaa kee. koona faarsa maqaa kee. Waaqayyo waaqa, itti jira, hundaatti jira. Waaqayyo uumaadha, uuma toleessa, hin geeddaramu, hunda geeddara. Waaqayyo waaqa, waaqa gaarii, Waaqayyo uuma toleessa, hin geeddaramu, hunda geeddara. Gaarii koo jiksee irraa nu deemsise gaa. Yaari gooti seetaa nu deemsise. Yaari koo jiksee irraa nu deemsise gaa. Jesus ganana, oh ganana, oh Jesus ganana, oh ganana, oh Jesus ganana, ganana, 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 Jesus ganana.